Kinoo haala kanaan bareedee xumuramee jira. Isin booddee waan itti naqu ilaalaa isiniin jedha. Haala bareedaa minyaa ta'een as ilaala. Hedduu nama marara, hedduu bareedaa isiniin jedha. Nagaan araarri Waaqayyoo lafaaf bakka jirtanitti isiniif haa ta'u. Akkam fayyaa keessanii jirraa jirtu? Ani nagaa kootii nagaa guutuun qaba. Waaqayyoof haa galatu. Koottaa mee har'a hanqaaquu akka itti seenduu'ichaatti yookiin immoo bireediitti godhannee aashaa yookiin immoo irbaata galgalaa itti godhannu isin argisiisa. Asii waan qopheeffadhee jira. Filfil baarexii kan hin gubne qaaraa jechuudha. Kun hin gubu. Timaatimii lama. Asillee shunkurtii diimaa adii fi diimaa qopheeffadhee jira. Asii hanqaaqus qopheeffadhee jira. Gara hojii isaatti yeroo gallu na hordofaa ilaalaa isiniin jedha. Yoo isinitti tole immoo like, share, subscribe naaf godhaa. Na hordofaa isiniin jedha. Koottaa amma gara hojii isaatti galla. Shunkurtii anan kukkutuu kan laaxattan godha yookiin immoo nan daaka ijaa ta'ee fi gurguddisee kukkuteera. Isa kanas immoo akkanuma gurguddiseen kukkuteera jechuudha. Kan laaxattan godha malee waa harkaan hin kukkutaa miti. Kan laaxa yookiin immoo moloneksii jechuudha. Moloneksii qopheeffadhee jira. Yoo barbaaddan harkaanuu kukkutuu hin dandeessu xixiqqeessitanii. Ani garuu xiqqoo diqiqqa akkanaa jedhu barbaadeen waan ta'eef kunoo kan laaxatti godheen daakkadha. Maaliif siraa akka dafee hojiin naa salphatee dafeetaniin xumuruuf jedheetanii akkananii kan laaxatti godhee jechuudha malee. Amma garmalee diqqiqqin godhu maaliif shoorbaaf miti yookiin immoo hanqaaquuf ani akkuma naa xixiqqaatuufiin beekaa akka dafee naa bishaatuuf kananii daakkadhe malee harkaani tureeyyuu kukkutu kunoo na hordofa. Kunoo taabii qopheeffadhee jira zayitii xiqqoo na barbaada taabii kootti zayitii xiqqishuu naqadha. Saniin booddee qullubbii kiyyaa itti naqadha. Ani akka dafeeni naa bishaatuuf kan ani daake. Saayitii xiqqoo baay'ee nuu gaafatu. Saayitii xiqqishuu keessatti alatuula dafee nuu bishaata. Yoo qullubbii keenyaa fi qullubbii adii fi diimaa walitti daakkanne otoo hin turiin daqiiqaa muraasa keessatti dafnee hojjetanna. Hojiinis illee nurran dheeratu, nullee hin dadhabsiisu. So kanaaf hangaa naa bilchaatutti shunkurtiin kiyyaa na hordofaan isiniin jedha. Sangaa shunkurtiin kiyya naa bilchaatutti kunoo timaatimii fi filfila baarexii yookaan immoo qaaraa qorraa daakkadha. Na hordofaa isiniin jedha. Kanas baay'ee hin daaku ani. Ani baay'ee daakuu hin barbaanne garmalee hin daaku. Kukkutuuma ijaa hin feeneef malee garmalee diqiqqoo hin daaku. Kunoo haala kanaan daakkadhee jira. Na hordofaa hanga qullubbiin kiyyaa bishaatutti. Kunoo qullubbiin kiyyaa naa diimatee jira. Baay'ee bareedee jira. Baay'ee bishaatee jira. Yeroo baay'ee nama hin gaafatu. Yeroo xiqqishuudha kan nama gaafatu. Kunoo san amma daakkadhee timaatimii fi filfila baarexii itti naqadhee jira. Kunoo as ilaalaa. Asumarraan dafee qimamiis itti naqadhaa jechuudha. Qimamii na barbaachisu immoo kunoo kuni qimamii kaariidha. Kun immoo qimamii noormaaliidha. Kun immoo ashaboodha. Kun immoo nuusa maajii marabbaa tokkoosaa jechuudha. Kana barbaachisa. Mi'aahaa, hin bareedaa, nyaata qulqullina qabu'a, fayyaa keenyaafis ta'ee. Xaama yookiin immoo dhamdhama adda addaafis yoo ta'e baay'ee kan nama mararu, baay'ee kan mi'aawudha. Hanga qullubbiin kiyyaa wajjiniin timaatimii hundi naa bushaatutti na hordofaan isiniin jedha. Kinoo haala kanaan bareedee xumuramee jira. Isan booddee waan itti naqu ilaalaa isiniin jedha. Haala bareedaa minyaa ta'een as ilaala. Hedduu nama marara, hedduu bareedaa isiniin jedha. Haala kanaan xumuree jira isiniin jedha. Hin bareedaa. Yoo isinitti tole like, share, subscribe hin dagatiinaa. Kabajaan isin gaafadhaa, na jajjabeessaa isiniin jedha. Kunoo haaluma faamilii keessanii, akkuma baay'ina faamilii keessaniitti hojjetachuu hin dandeessu isiniin jedha. Hin bareedaa, kunoo haala akkasittiin bareedee iyyaataa isiniin jedha. Kabajamtoota koo, nagaan ta'aa, nagaan naa bulaa, gooftaan koo lafa jirtanitti isin wajjiniin haa ta'u. Maaselaamaa, chaaw.